Akkam jirtu maatiiwwan Eelaa Akaadaamii viidiyoo keenya har'aan immoo kan ilaallu barumsoota afaan Oromoo keessaa sagalee ijaaruu sagalee ijaarree immoo amma gara jecha ijaaruutti deemnee jirra jechuudha. Kanaaf kanaan dura viidiyoo qubee jalqabee sagaleessee akkasumas amma immoo jecha ijaaruu jalqabnee turre viidiyoo keenya darbeedhaan quboota ba kaasee amma jiranii akkamitti jecha ijaaruu akka dandeenyu ilaallee turre har'a immoo qubee faa jalqabee kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanneen kana fakkaatan akkamitti ijaaruu akka dandeenyu qubee akkamitti walitti fiduudhaan akkamitti ijaaruu dandeenya kan jedhu sirriitti ni ilaalla jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluu irraanfatina. Amma dhumaatti ilaaltaninnaan jechoota akkamitti dubbisuu akka danda'an afaan Oromoo akkamitti salphaatti dubbisuu barreessuu akka dandeessan kan bartanii ta'a jechuudha. Kanaaf namoonni chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuudhaan viidiyoowwan adda addaa barumsaa isiniif kennuu danda'an isiniin hojjenna. Akkasumas like gochuudhaan jalqabaa viidiyoo kana namoonni immoo karaa keessoon afaan Oromoo, Ingiliffaa, Amaaraffaa akkasumas Reegaa dabalatee barumsoota biroorree barachuu barbaadanii bilbilli viidiyoo kanarratti argamuun karaa Imoo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Bakkuma jirtanitti sa'aatii isin qabdaniin boqonnaa sa'aatii isin qabdaniin barumsaa barachuu dandeessu. Haala salphaan yeroo gabaabaa keessatti waan barbaadanii baruu, dubbisuu, barreessuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna jechuudha. Akkuma argitanii har'a akkuma isinitti himee jechoota ijaaruudha. Jechoota ijaaruu afaan Oromoo baruuf jalqabaa qubee erga adda baasne qubeen baruun salphaadha. Afaan Oromoo keessatti qubee barachuun salphaadha. Qubee sana garuu akkamitti walitti fidnee dubbisnaa kan jedhu barbaachisaadha. Kanaaf namoonni chaanalii kana hordofaa jirtanii viidiyoo kanas amma dhumaatti ilaaltanii akkamitti akka dubbisuu dandeessanii kan itti barattanii ta'a jechuudha. Kanaaf amma akkuma argitanii warra asirra jiranii sagalootaadha. Kanaaf masmara kanaa warra kunis rangadee kana warri kun lamaan sagaleedha. Sagalee jechuun qubee dubbifamaa fi dubbachistu walitti dhufee sagalee jedhama. Kanaaf qubee dubbifamaa fi dubbachistuun walitti sagalee ta'ee sagaleen kunii fi sagaleen kun yeroo sagaleef sagalee walitti dhufu sagalee lama walitti yeroo dhufu immoo jecha uuma. Jecha sun hiikaa ni qabaata jechuudha. Kanaaf barreessuuf illee akkasitti qofaatti sagalee fi sagalee qofaatti erga adda baasnee booda yeroo barreessinu jecha hiikaa qabu argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf jalqabaa sagalee adda baasnaa achi jecha uumnaa jechuudha. Kanaaf as yeroo jalqabu qubeen nurraa jalqabu kanaan dura baarraa kaasee amma hojjedheen jira. Viidiyoo kanaan dura gadhiiseen jira. Har'a immoo faarra eegalee isin agarsiisa jechuudha. Kanaaf asii sagalee gabaabaadha. Asirra warra jiran immoo sagalee dheeraa qabu. Sagalee gabaabaa jechuun qubee dubbachistuun isaanii tokko tokko warra ta'anidha. Sagalee dheeraa jechuun immoo qubeen dubbachistu isaanii lama lama warra ta'anidha jechuudha. Asii fa jenna fa. Sagalee gabaabaa a fa jenna. Asii goo sagalee dheeraadha dubbachistuun lama waan ta'eef. Kanaaf fa immoo goo. Kanaaf warra kana walitti fiduudha jechuudha. Fa goo walitti fagoo ta'a jechuudha. Argitanii fa qofaatti sagalee tokkodha. Goo qofaatti sagalee tokkodha. Walitti yeroo dhufu fa goo ta'a jechuudha. Fagoo ta'a. Asii immoo sagaleen dubbachistuun keenya lamaadha. Faa ni ta'a. Faa ni ta'a maaliif sagalee dheeraa qaba. Fa hin jennu akkasila maal jenna sagalee keenya ni dheeressina. Faa jenna. Faa na faana walitti faana ni ta'a jechuudha. Asii immoo asiis faadha. Sagalee gabaabaadha. Fa asii luu fa luu walitti faluu ta'a jechuudha. Asii immoo sagalee dheeraadha. Faa asii luu walitti faaluu. Argitanii hiikni isaanii garaagarummaa qaba. Faluu yeroo jennuu fi faaluu yeroo jennu hiikni isaanii adda addaadha. Kan isaan adda addaa godhee maali sagalee dheeraa fi gabaabaa qabachuu isaaniidha jechuudha. Kanaaf sagalee gabaabaa fi dheeraa adda baafachuun hiikna nun barreessinu irratti
qubee dubbisnu irratti yookiin immoo jecha nuun barreessinu irratti dhiibbaa guddaa qaba jechuudha. Kanaaf sirriitti adda baasuun barbaachisaadha. Asitti aanee kan jiru feedha. Fee asii qubee dachaa daa fi haa dhaadha. Kanaaf dubbachisuun dhiidha waan ta'eef dhii jenna. Fee dhii walitti feedhii feedhii jenna. Asii sagalee dheeraa fee laa fee laa feellaa ta'a. Feellaa. Asii fe asimmoo dhuudha. Dubbachituun dhuudha waan taateef fee dhuu walitti feedhuu ta'a. Asii sagalee dheeraa fee asii xoo fee xoo walitti feexoo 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 ta'a jechuudha. Haala sanaan sagalee gabaabaa fi dheeraa adda baasnee ijaaruu dandeenya, dubbisuu dandeenya. Asiimmoo qubeen dubbistuu keenyaa i'dha. Kanaaf i'in sagalee dheeraa fi gabaabaan yeroo dubbifamtu asii fi jennaa du fi du walitti fiduu ta'a jechuudha. Sagalee gabaabaadha. Fiduu. Asii fi gaa fi gaa walitti fiigaa ta'a jechuudha. Lamaan isaanii sagalee dheeraa fiigaa. Asitti yeroo dhufnu fi xuu walitti fiixuu ta'a jechuudha. Fiixuu. Asii immoo sagalee dheeraadha. Fi la walitti fiilaa. Asii a tokko haftee jirti. La jetti garuu a tokko dabalutti qabna. Laa gochuu qabna. Kanaaf fiilaa ta'a jechuudha. Asitti immoo foodha. Foo. Asii wuu foo wuu walitti foowuu ta'a. Asii foo jenna sagalee dheeraadha. Foolii walitti foolii ta'a jechuudha. Foolii. Asii yeroo dhufnu immoo foodha. Foo. Asii xee walitti fooxee jenna jechuudha. Fooxee jenna. Asii foon jira. Asii n jenna. Maaliif kun dubbachistuu hin qabdu mitire? Kanaaf amma kana naa jechuu hin dandeenyu. Nee ni jennee dubbisuu hin dandeenyu. Maaliif dubbachistuu hin qabdu waan ta'eef sagaleen ishee irra butaadha. Dubbachuu hin dandeessu qofaatti. Kanaaf n kasti n jenna. Foon walitti foon jennee haala kanaan dubbisna jechuudha. Ittaanee kan jiru dubbachistuun keenyaa uudha. Kanaaf fuu jenna. Asii fee walitti fuufee. Asii fuu jenna. Maaliif sagalee dheeraa qaba. Fuu. Asii qubee dachaadha. Dhaa. Fuudhaa walitti fuudhaa jenna. Fuudhaa. Asitti immoo yeroo dhufnu fuu. Asii ruu walitti furuu ni ta'a jechuudha. Asii fuu jenna. Asimmoo la walitti fuula jenna jechuudha. Asitti yeroo dhufnu gaadha. Asii la walitti gaala tani gala ta'a jechuudha. Gala sagalee gabaabaadha. Asii sagalee dheeraa ta'a. Gaa. Asii laan hafti jirti. Laa walitti gaala ta'a. Asii gara sagalee gabaabaa lamaan isaayyuu. Kanaaf walitti gara ta'a jechuudha. Gara. Asitti yeroo dhuftanii gaa jenna. Gaa. Asii ra walitti gaara
jenna. Gaan dheeraadha, raan gabaabaadha. Gaara, gaara jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru qubeen dubbachiistu keenya eedha. Kanaaf asii gee jenna, asii ree jenna. Gee, ree walitti geeree, geeree jennee sagalee gabaabaan dubbisna. Achi gee dheeraadha, gee ba, gee ba walitti geeba, geeba jenna jechuudha. Asii gee ta, gee gabaabaadha, ta, geeta, geeta taa jechuudha. Geeta, geeta. Asii sagalee dheeraa geen, asii goo naan irra butaadha. Sagalee hin qabdu. Sagalee baafannee dubbachuu hin dandeenyu. Geen, geen go, geen go walitti geengoo ta'a, geengoo ta'a jechuudha. Asiin giidha. Gii asii duu daan lama jechuun dubbifaman lama yeroo ta'u hin jabaata. Duu hin jennu duu. Gii duu walitti gidduu ta'a, gidduu. Asii gii in dheerata, in lamadha. Gii loo, gii loo walitti giiloo, giiloo ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru asii giidha. Gii achi ta, gii ta walitti gita, gita ta'a jechuudha. Ittaanee asii gii jirti. Gii asii tii, gii tii walitti giitii, giitii ta'a jechuudha. Haala sanaan maal gochuu dandeenya? Qabachuu dandeenya jechuudha. Okay, asii immoo taanee kan jiru maali? Taanee kan jiru goodha. Goo, gaa. Tani goo, gaa sagalee gabaadha. Go jedhin dubbisaa, ga jedha, goga jedha, goga sagalee gabaabaadha. Asii garuu goo, gaa lamaan sayyuu sagalee dheeraadha. Kanaaf googaa ta'a jechuudha. Googaa jedhin dubbisa. Asii goga, asii garuu googaa, goga, googaa garaagarummaa qabaa jechuudha. Asii yeroo dhufnu immoo go, ammas sagalee gabaabaa sa, gosa jenna. Goo, sa, gosa, goosa jenna. Asii goo, la, goon dheeraadha. Goola, goola jenna jechuudha. Goola jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya. Asii guudha. Gu sagalee gabaabaa bee, gu bee walitti gubee, gubee sagalee gabaabaadha. Asii garuu guulaa, guulaa jettanii ni dheerata jechuudha. Guulaa harkisnee dubbisna. Guulaa, guulaa, guulaa jenna jechuudha. Gubee, guulaa. Wanta harkifamu jira. Guu yeroo jedhu jechuudha. Laa yeroo jedhu. Asii garuu gu, bee achumatti xumura. Wanta harkifamu hin jiru. Asii gu, achi fu sagalee gabaabaa waan ta'eef gu, fu, gufu, gufu jedha. Asii garuu guu wanta harkifamu jira. Ruu, guuruu ta'a jechuudha. Guuruu haala kanaan dubbisaa jechuudha. Haala kanaan dubbisa. Asitti immoo maaltu jira? Haadha. Haanis qubee dubbachiistuu isaanii yeroo dubbifamu ha jedha, ma jedha. Hama. Tani ha, ma, hama. Hama jedha. Asii garuu haa wanta harkifamu jira. Ha yeroo jedhuu fi haa yeroo jedhu. Haa achi dha, haadha, haadha, haa, haadha jedha jechuudha. Hara, hara, hara. Asii garuu haala, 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 haala. Haala kanaan dubbisaa jechuudha. Asii heedha. Hee
asii phoo qubee dachaadha inni kun. Phaa fi haa walitti phaa jedhamee dubbifamaa. Dubbachistuun yeroo oo taatu phoo ta'a. Heephoo ta'a jechuudha. Asii hee hin harkifamaa raa dheeraa waan ta'eef kanaaf heera. Asii heera jennee haala kanaan dubbisna jechuudha. Asii hee asii duu daan lamaadhaan jabaata. Qubeen dubbifamaa lama tanaan wal fakkaata jabaata duu. Kanaaf hedduu heen gabaabaadha. Hedduu ta'a jechuudha. Asii heela dheeraadha. Heela jennee dubbisnaa jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo yeroo dubbachistu wajjin yeroo dhufu hi. Sagalee gabaabaadha. Hi jenna asii mu walitti himuu ta'a jechuudha. Asii garuu hi achimmoo kaa walitti hiikaa ta'a jechuudha. Hiikaa ta'a. Asii hiin jirti achimmoo ruu kanaaf hiruu ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru hii achi xuu ta'a. Hiixuu walitti hiixuu ta'a jechuudha. Asii hoodha. Hoo achi hojii walitti hojii ta'a jechuudha. Yeroo dheeraa ta'u immoo hoolaa jenna jechuudha. Asii hoo jenna ammas rii sagalee gabaabaadha. Riin garuu dheeraadha. Walitti hoorii jenna jechuudha. Hoorii. Asiis hootuu walitti hootuu sagalee dheeraa qabaa jechuudha. Asirratti immoo haani dubbachistuu wajjin yeroo sagaleeffamu sagalee gabaabaadha. Achi buu walitti hubuu ta'a jechuudha. Hubuu jennee dubbisnaa. Asii achi walitti huba ta'a jechuudha. Asiitti yeroo deebinu immoo sagalee gabaabaa maaliif dubbachistu tokko waan taateef jechuudha. Achi cuu ta'a. Cuu walitti huccuu ta'a jechuudha. Asii yeroo deebinu immoo sagalee dheeraa qaba. Tuu walitti huutuu ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru maalii asii iidha. Achi fa walitti ifa jenna. Sagalee gabaabaadha. Ifa maaliif dubbachistuun jalqaba irratti yeroo dhuftu yeroo hundumaa akkama sagalee mataa ishee of dandeesse sagalee qabdi waan ta'eef jenna. Ifa jenna jechuudha. Asiimmoo xinnoon dheeratti. Iida jenna jechuudha. Asii raan lamaadhaan jabaata. Irra ta'a jechuudha. Asii irratti iitaa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf afaan Oromoo jalqaba sagalee adda baaftaninnaan achi booda walitti fiduudha. Walitti fiduu keessatti sagaleen tokkoon hiikaa hin qabu garuu sagalee 2, 3, 4 jecha ol guddachaa deemaa jechuudha. Kanaaf sagaleen haala kanaan guddachaa babal'achaa deemaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan shaakaluun danda'ama. Namoonni immoo karaa keessoon sirriitti Ingiliffaa, Afaan Oromoo, Amaaraffaa, Herreegaa barumsa barbaadaniin sa'aatii qabdaniin boqonnaa siin qabdaniin yeroo gabaabaa keessatti
barumsa jireenya keessaniif guutuu kan isin fayyadu barachuu ni dandeessu jechuudha. Bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Nu bilbilaa galmooftanii barumsa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Barumsi keenya har'aa kana fakkaataa ture. Barumsa biraan amma walitti deebinutti